Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadummoota Sillaaseetti amannee kan bullu sadummoota Sillaaseetti amannee kan bullu mata dureen walaloo kootii maaliin si fakkeessu jedha. Maaliin si fakkeessu yaa haadha Waaqayyoo fakkaattii hin qabdu nu baasteet talaayyoo fakkaattii hin qabdu nu baasteet talaayyoo eenyutu siin gitaa dubartoota keessaa qoricha nuuf deessee Amaanu'eel Fayyisaa qoricha nuuf deessee Amaanu'eel Fayyisaa ati nuuf abaaboodha abaaboo gannataa saree dheebotteef garaa ni laaftaa ati yaa mana Nohii isa kutaa sadaffaa maaliin si fakkeessu guggee nagaa maaliin si fakkeessu guggee nagaa ati nuuf ifaadha dungoo qabsiifamtee biyyi lafaa kuni si'in jijjiiramtee biyyi lafaa kuni si'in jijjiiramtee baraka kuumoofaa fakkeenya hedduudha Iyesuus ilmi kee dhala namaaf gaddeedha Iyesuus ilmi kee dhala namaaf gaddeedha araarri kee addaa namaaf waaqa gidduu gargaartuu dookimaa nuunis nu yaadadhu gargaartuu dookimaa nuunis nu yaadadhu mee eenyutu jira dubrummaan kan da'e ulfina keef jedhee hunduu lafaa ol ka'e ulfina keef jedhee hunduu lafaa ol ka'e karaa kee argine isa banaa ture rakkoon amaan suni si'in nurraa fure rakkoon amaan suni si'in nurraa fure qulqulluu ilma kee nuuf ta'e fayyina nutis hoo hin taanu si qabannee habaarama nutis hoo hin taanu si qabannee habaarama ergamoonni samii kan si faarfatanii haadhummaa kan kee dubbii addunyaaf labsanii haadhummaa kan kee dubbii addunyaaf labsanii Ameen. Maqaa Waaqa keenyaa kan eebbifame kan galatoomee haa ta'u.